otoo yaani arrarra dhaabbattee gaafa laaltu jechuudha. Islaamummaa keessa otoo hin dhufin dura maal dhabdee islaamummaatti eega dhuftee hoo maal argatte abdii? Islaamummaatti erga dhuftee maal dhabdee maal argatteedha gaaffin? No, erga islaamummaatti otoo hin dhufin dura arrarra dhaabbattee gaafa laaltu gaafa islaamummaa keessa hin jiraatin maal dhabde arra islaamummaatti eega seentee hoo maal argatte islaamummaatti seenuu keeti? Okay, haalaan gaariidha. Namni hundumtuu koomentii jalatti barreessaatu jedhanii waan hundumtuu barreessuu danda'u. Utuu islaamummaatti hin dhufiin ani kanan dhabe jedhee yaadu har'arra dhaabadhee dhugaa dubbachuu fi dhugaadha. Rabbi tokkicha. Aizoo nama rabbii. Ameen. Akkasii ani islaamummaatti utuu hin dhufiin kanan dhabe yoo jiraate karaa rabbi tokkichaa amantii rabbi biratti fudhatama qabdu dhabee ture. Akkasumallee isa namni hundumtuu itti dhama'uuf hawwu isa namni hundumtuu dheebotuu fi barbaadu sana jannatan qabun ture. Har'a garuu kana argadhe yoo jiraate wantoota nama kaase hundumaa karaa rabbi tokkichaallee amantii dhugaallee rabbii koollee jannata koollee argadhee jira. Alhamdulillah rabbil alamiin. Wallaahi. Inni guddaan san waan guddaa waan namni ilmi namaa jiraatuuf illee sanumaa fi waan guddaa dhabdee duraanii waan guddaa illee argatte alhamdulillahi rabbil alamin. Tolee namoonni hedduun gaafa gara islaamummaatti dhaqan akka waan namni maallaqaaf dhufe yookaan ammoo namni maallaqa namaa kennuu wahii si'an. Fakkeenyaaf amma ani fakkeenyaaf warri garee shaadaa hundi keenyayyuu otoo arganneen utuu maallaqan feena wallahi. Amma tarii namni naa kennu yoo jiraate akkaawuntii amma keessa seenee saafaaf nama kennu yoo jiraate. Hundi keenya maallaqa hin barbaanna malee maallaqni namaa achi kenninu hin jiru yookaan ammoo nurra darbee maallaqni namaa kenninu wayii hin jiru. Otoo argannee garuu maallaqa nutuu hin barbaanna malee nurra darbee yookaan nu ga'ee nu darbee yookaan ammoo dhaabbata wahii hin qabnu nuti. Dhaabbata maallaqa namaa raabsu wahii ati mishinariidha ati maareedha ati ustaaza jechuukooti. Ati ustaaza ati sheeka jedhee dhaabbata maallaqa nu kennu wahii hin qabnu. Hundi keenya dalagataadha. An dalagataadha. Ustaaza wal akkasii. Ustaaza wal barataadha. Ustaaz Farhaan dalagataadha. Mundir barataadha. Abbaan Caalee akkas. Hundi namaa dalagataadha. Warra dalagatee jiraatu malee warra mindaa namarraa nyaatullee miti. Warra mindaa namaa baasuullee danda'u miti. Maatii keenya iyyuu danda'an jirru. Namoonni hedduun akka waan namni gaafa gara islaamummaatti dhufe maallaqa namaa kenni dhufaa si'an. Abdii islaamummaatti dhuftee hodhu jedhee namni maallaqa sii kenna jira yookaan ammoo islaamummaatti akka dhuftuuf hodhu jedhee namni maallaqa sii kenna jira akkam namni gara islaamummaatti waan dhufeef maallaqa argata. Wallaahi abdoo ergan gara islaamummaatti dhufe maallaqa ani rakkadhe tun sitti hime jechuudha. Wallaahi rabbi galgala naa dhiise kanaan barisiisin sultaan alkeertu keessa koo beeka wallaahi. Kan naa kennuu miti jechuudha. Waan na harka jiru hundumaa horgufadhee maamillee ni qabu hundumtuu narraa cite namni musliimaa nan barre rakkadhee waanan cineennadhee sultaan fuula koo beeka dhugaa dubbachuudhaa fi rabbi jasaasaa kaffalu wallaahi. An waanan ta'e anatu beeka dachii kana cineeneen lafaa ga'insii galee kanan maallaqa argadhe miti kanan maallaqa itti dhabetu caala wallaahi. Wallahi. Ajaa'iba. Yaa hundaafuu namni beeku hin beeka dhugaadha. Namni gaafa gara islaamummaatti dhufu maatii dhiisee dhufa, hiriyaa dhiisee dhufa, fira dhiisee dhufa, maamila dhiisee dhufa dhugaadha. Kun waan takka waan nama wal lama shakkisiisuu miti. Namoota hedduutu akkasii yaadu. Kanaafuu tarii namni illee fuulduratti maallaqa wahiin dhaqee achii argadha laata jedhee yaadullee yoo jiraate sumaan gara amuratuufanii galee. Maaliif sitti fakkaate akkasitti gabaabsi kaan ibsee fi moor ani nan dhabeeyyuudha argan gara islaamaa dhufe maallaqa nan argadhe osoo hin taane maallaqa nan dhabe. Akkuma atu jettee nama baay'eetu sirraa fagaata ilaalchi dhimma amantii wajjin wal qabatu biyya keenya keessatti baay'ee duubattafaa gatii ta'ee fi ani gaafan gara islaamummaatti dhufu baay'een namoota tarii zalaana dhaggeeffatu ta'a. Tarii immoo namni qaamaan na beekan hedduun jiraatanii
Inna laayifii irra jirra waan ta'eef ol sobuun hin danda'amu. Biyyaansi ani nama qoqqobii guyyaadhaan jechuudha guyyaadhaan gara 7,800 nama kaffaluudhaan gaafan gara islaamummaatti dhufan. Wallaahi namoonni naannoo koo jiran hundumtu beeku waan ta'eef islaama kiristaanaa hundumtu beekan. Kana biraan immoo damoosa mataa koo nama qabu yuutuubiin lakkatti naa kaffala ture. Fiilmiin hojjedhaa diraamaa garaagaraan gadhiisaa waan barbaade gadhiisaa waan ta'eef hundumtu banaadha waan ta'eef yuutuubiin akkasitti naa kaffala. Yuutuubiin koomunitaayiziidha. Innaa daanga barbaade hojjechuu na danda'an ture. Innaa isa kanaafan gaafan gara islaamummaatti dhufu guutuuma ta'een dhufe dhugaa dubbachuudhaaf. Isa kanaafan maallaqa illee hin barbaadan ture. Hojii mataa koollee akkasumaan beeku sayyaanfaa barsa holotaa fa'aa abbaa caalii fa'aa beekanii ana hojii mataa koollee professional kan ta'e hojii mataa koon hin qaba. Innaa isa kanaafi maallaqa hojii waa wal qabatu waan mataan dhukkubse dhufes hin qabu. Otuu ta'es immoo hundeessaa waldaa Karaamoo Icha jedhamuuti. Hundeessaa waldaa Karaamoo Ichaa jedhamu. Waldaa sana kallattii garaagaraatiin yoo xiqqaate karaa 6-5 maallaqi argamuu danda'a. Buusii kurnoo 10 keessaa tokko kan sabara naannessanii irraa fuudhan waanuma qabdu keessa ganganii buustu kennaa jaalalaa hangafa yookiin bakuraat waan qabdu irraa damoosa jalqabaarraa reetti jalqaba dhalteerraa sa'a jalqabaarraa maaloo jalqabaarraa jettee kanatti dhufu jira. Kana biraan kennaa jaalalaa warba sitti tole kana yoo barbaade 500 yoo barbaade 100 yoo barbaade machuuf gattu jira. Akkasumallee koreen achi keessatti qindaa'an faarfattoota worship dargaggoota koree haadholii abboolii maal intini kaasinaa mataa isaanii qaban gabii inkaamii mataa isaanii qaban wanti achirraa dhufu hundumtuu ana ta'uu ganaana bira dhufa maalan barbaadan wallaahi innaa utuu maallaqa barbaaduu ta'e bakki ani ture baay'ee mijataa ture sababiin isaa tokkoon baala raa'ii jedhama bakka sanaatti yookiin abbaa mul'ataa yookiin hundeessaa waldaa ta'ee maaltu na cinqinaani achi taa'ee utuu mana koo taa'aa oole guyyaatti beeka gajara jara ta'uu fida innaa maallaqii iddoo jiru jira asii haqatu jira jechuun barbaade walumaa gala gabaabsee. Allahu akbar.